nagaa sidhaammanna yaa gaarishoo namaa buulessaaf abbaa safuu yaa qareessa namaa seenan kennuuf haa hafuu yaa obsaa waan hundaa kan sabaaf hinaafuu hayyuu muummee keenyaa yaa jiraata maraafuu hundasaa abbaa hundaa gara bal'eessa koo waayyuu duree namaa obsa qabeessa koo neetworkii oromoo iyyaafataa firaa utubaa tokkummaa cicciraa dabaaf shiraa falmataa mirga namaa fakkii oromummaa yaa sabboona sabaa leellisaa namummaa yaa asxaa eenyummaa qorataa aadaadhaa yaa barsiisa qubee barbaada seenadhaa barasan qubeen qortee dhaloota barsiiftee finfinnee ormoomte oromoomsuu yaalte dukkana rooba san ati urjii facaafte ilmaan oromootaa eenyummaa dhaalchifte guddisa maccaaftuun lamaa faana hangafootaa yaa hordofaa seenaa imaana dhalootaa yaa gameessa namaa guddaa caalu hundasaa waaqayyaa oromoon hin wallaalu yaa goota namummaa hayyuu hanquun qabne waltajjii oromoodhaa galma jiruun onne yaa dawaa oromummaa utubaa waaqeffannaa biyya itti ormoomanitti jiraatte keemboonaa awurooppaa biyya waallee cimaa of taate jiraatte dagaagsite oromummaa addunyaattuu himte gadaaf waaqeffannaa faaruun siif xiqqaataa hammammii kee himuu yaa obsa qabeessa koo fakkiin keen argamu dallaa diina jigsinaan taatee abbaa jigsaa qaroo gumii keenyaa sitturee mundasaa guddaa caalu faaya oromummaa seenaan ati facaaftee dhalootaan himamaa hunda danda'aa koo yaa haadha firummaa gara bal'eessa koo ijaaraa tokkummaa faaruunis maal baasaa jecha kamtu si ibsaa hunduu si xiqqaataa ati muuda maleessa oolman kees baay'eedha aada faana buutee gaddaan nu cabsitee deemnan galman onsitee yaa kunuunsa duudhaa iyyaafataa namaa waayyuu waaqeffannaa yaa sooressa namaa duuti sassattuudhaa si fuute kaanurraa hundasaa abbaa firaa yaa guyyaa gammachuuf gidiraa waa'ee boqannaa kee namuu mamaa jira fuul waaq deemu kee namnuu shakkaa jira faana faanti roobaa hin baduu seenan kee yaa cichooma namaa leenjifteetta ijoollee kee karaan kee margan baasuu ni dhaalu ilmaan kee hundee abbaa sirnaa jechuun si waamu jaallan kee hundasaa abbaa aadaa jabaadhaa qoonni kee bakkaan geessettamoo seera uumas si danqee waa'ee oromoodhaa waan yaadde waan karoorsite duudha faadaan keenya siif boqannaan laanne guddannee xiqqaachuun siif hin liqinfamne jireenya kee guutuu waanuma sabaaf yaadda galgaluu ganamuu waan oromoodha adda waa meeqa haasofnee waa meeqa dubbanne duudhaan keenya haa guddatuuf maayik meeqa karoorsine adaraa waan keenyaa barreessa jettee nun gorsine ijoollee dhaloonni haaranne jabaadhaa wal jabeessaa wal faana hiriira waan sabaa hojjedhaa adaraa afaanni keenya akkan gogne seena keenya barreessaa duudha oromoodhaa waliin qabaa cimsaa dhalootatti finnatti dabarsaa jettee nu dhaammattee jettee nu gorsitee atoo goota bo'ataa turtee waan xinnoon harkan laattu humnaa ol sitti taanan malee atoo garaan jabaattu waan yaadde galmaan geechu malee karaatti tasanam jirtu egaa yaa abbaa jirsaa siif goftee fakkaatti kanaaf hafuura dhokfattee dhaammattee nagaatti kanaaf nurraa ustee kanaaf sagaleen kee nurraa citee dhaammattee firatti yaa abbaa dabalaa yaa abbaa gaaddisaa yaa abbaa siraa'ol yaa abbaa abdiisaa roobe waan dhageenye waan sabatti himtu adda lalisee waan himne laata waan irraa iyyaafannu ati galaa malee saba keerraan godaantu yaa sama daalliin qixxee waliin caalchifnee koo xiqqaa waliin akka xiqqaatti guddaa waliin akka guddaa yaa wal qixxeessa namaa hundasaa yaa namoo yaa qulqullisa lammii garraamii akka leemmoo boona ilma sabaa yaa boonsaa oromoo anaaf abbaa jabaa turtee gorsaaf qajeelcha koo anaaf barsiisaa turtee barsiisa naamusaaf obsaa citaa sabaa danda'a waan hundumaa hundasaa si dhabne egereen keenya maaluma abbaa jigsaa si dhabne egereen keenya maaluma goota bara dukkanaati sabaaf ibsee taatee barnoonni dawaa ta'uu obboroo nu battee sabni akka baratu lammii kee dammaqsitee hundasaa arjaa koo abbaa jigsaa abbaa aadaa hundasaa abbaa seenaa hundee abbaa duudhaa abbaa jigsaa jedhuun gumiin waaqeffannaa
abdii keenya turte gaafa xiiqeffannaa lammiifis gaachana gaafa rakkoof gidiraa nu jajjabeessuudhaan mataa waliin nu qabdee muufataa qabbaneessitee gaddaa gammachiiftee warra wallole araarsitee jaalala lallabdee of taane akka wal taanuuf hunda iyyaafattee obsa kee jabaadhaan addunyaarraa walitti nu fiddee takkaa osoo hin nuffin har'a nu jalaa dadhabdee goota koo hundasaa nutti golgoleessitee maal sitti dhaammannu atoo maal dhaammatte sumsumman keetitti imaana maal laatte eenyurraas iyyaafannu galaa dhoksaan keesse waa'een darbuu keetii garaa nu babeesse waa'een du'a keetii onnee nu bobeesse. Egaa waaqan hin oodanii biyyoon hin falmanii silaa kana dandeenye nurraas hin fuudhanii silaas dhalli namaa galgalli isaa du'a namuu wal geggeessee xalaaf keessatti boo'a. Nuti warri si dhabne hamileen nu cabusi xiiqummaa kee dhaallaa obsa kee irraa barraa kaayyoo ati irraa kaate nuti galmaan geenya. Egaa yaa hundasaa waammoo sitti dhaammanna jabaa fi jaala kee isa duraan dhabne abbaye baabbotis akka quban dhabne akka itti jirruu fi bakka Oromoon gahe adaraa ittasaa si lapheesaa qabbaneesi karaan keessan margan baafne kitilaan irra marmaaruu dhaloonni sin oomishtan tasa daandirraan goruu jedhii itti nuuf himi ittis nuuf dabalii dungoowwan bara dukkanaa warra nuuf raacitii galmee sabboonummaa gurguddoowwan durii warra maccaaf tuulamaa dhaamsattiin nuuf gahii akka dhiyaateeru galmi bilisummaa abjuun isaanii mul'ata sabaati kunoo dhugoomaa jira boru tulluu taati ekeraan keessa naa gammadduu boolla keessa nadhiin haa guutuu nagaadhaan nuuf haa boqadhu nagaan nuuf boqadhu yaa waayyuuf warqee keenya yaa utubaa fi odaa keenya waada kalee seennesi tasa irraan seesnu harka wal qabanneete gamtaan galma geenya nagaa sidhaammanna yaa hundasaa keenya nagaatti siin jenna abbaa jigsaa keenya. Gurraan dhala 9,2019 Swiidin barreessan Caalaa Hailuu Abaataati. Yaadannoo walaloo kanaa obbo Hundasaa Waaqfayyaa yookiin maqaa masoo abbaa jigsaa waayyuu gumii waaqeffannaa addunyaa du'aan of biraa dhabnee fi yaadannoo naaf haa taatu. Galatoomaa.